السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك مبروك أسلي. والله ما شاء الله تبارك الله. أسلي مجاهسة كايرو في دتي بيراج دني أنا قروا مودين نرجع والله ما شاء الله تبارك الله. والله ربي إسافة قدس ربي بكان إسافة جو ilmoo isa fakkaattu waan hundaanuu gurraattii dhallee kaarruu dhallee wallahi maashaallah tabaarakallah akkatti nama gammachiisu qaba ida yeroo danuu haasaa garuu asliin kun yeroo danuu yaani ani ilmoo qabaa ilmoo lamaan qabaa jedhe ilmoo lama akka qabu yeroo danuu haasaa waakkatu takka ijoolleen keenya tokko tokko waakkatan ijoolleen dhiiraallee ijoolleen durbaallee yaani ijoolleen biyya arabaa jiran kun fa'a namni biyyaa ba'e daa'ima kan dhiise nama danuu nama ilmoo fi waakkatu arge ani maadire maaliif akka ta'e hin beeku nama danuutu waakkata inni immoo yeroo danuu dhagaye gaalaan ilmoo daa'ima lama ilmoo ijoollee lama akka qabu dubbatee jira angaruu yeroo sana waan inni qalladu wayin bakka hawamani sobu wayinse wallahi maashaallah tabaarakallah akkasitti kunoo kaleessa waliin gadda fidee nurraan baase rabbiin bakkaan isaaf ga'u hundayyuu jari kaayilee hundi jara akkanatti wallahi gadi ba'anii simatanii wallahi immoo iddoo hundarraa ijoollee kaayirootii fi ijoollee Dubaay yaani yeroo wayii kana yaani fakkeenyaaf yeroo keessummaan itti dhaqee yeroo akkasii akkaataan jarritti nama simatan wallahi baay'ee tokko namatti tola. Ijoolleen Dubaay illee akkasii amma tokko yaani jechuudha. Ijoollee iddoo biraarraan adda Suudii qaxarii kanaa jechuudha Kuweetillee akkuma kanaa. Amma kana miti garuu ijoollee Dubaay fi ijoolleen Kaayiroo wallahi maashaallah tabaarakallah gaafa namni itti dhaqee akkaataan jarritti simatanii jedhanu baay'ee tokko das nama ijoollee kana mucaa kana jechuudha hundi jira dhaabbatanii haadha faatee taftee maakii taftee ijoollee shabaabni illee akkuma sana akkasitti dachaanii dhaqanii fuudhanii maashaallah tabaarakallah rabbiin bakkaan isaaf haga'u ijoolleen tokko tokko maaliif akka ta'e hin beeku an ilmoo waakkatanii yaani wallahi rabbiin ilmoo kana jarrin qabne rabbi isiniif kennu sirri qabdan rabbiin bakkaaf isiniif ga'u rabbiillee dabalee isiniif kennu wallahi ilmoo jechuun ba'ite waan ifa duniyaa kanarraa jechuudha bakka birrii meeqaa tamaan kan hin madaalamne ilmoodha jireenyuma kan kee kana keessatti bakka yaani wanni akka ilmoo hin jirtu jechuudha yeroo danuu ijoolleetu ilmoon argatiin kana yaani heerumanii akkuma kiyyaa yaani jechuun alhamdulillah ilmoo tokko argadheera garuu ijoolleen kaawwanii heerumanii ilmoo hin argatiin biyyaa ba'an jireenyi biyya namaa kun siif hin guuttu beeyta otomati bara nangalaa minaamin jettee akkas karoorsitu kana guuteen kaatuuti jettu jechuudha bakka lafti sitti nu ta'a yeroo illee sitti dhumataa garuu anamma fakkeenyaaf ergi biyya kana dhufee yaa'u subhaanallah fakkeenyaa yeroo ijoolleen tokko yaani ajuuzaa biyya arabaa minaamin dulloota yeroo jedhan ijoolleen dallanu angaruus akkasii sana jara dallanuu dhibaan maaliif dallantaan su'aal wanni isin dallachiisu wallahi numaa hin jirtu akiidi yaani maaliif aan fakkeenyaaf aan ergiin biyya kana dhufee nama danuun biratti ilmoo argate wallahi maashaallah tabaarakallah bakka ijoolleen jaraa kun gurguddatanii kan lama argatte illee ni jirti subhaanallah ijoolleen jechuudha akkamitti guddattee bakka beeytee atillee utuu biyya jiraatte ilmoo meeqa argatta yaani lafa amma kana keessatti ilmoo meeqa argatta ilmoon kee kunoo yaani gaafa fakkeenyaa biyyaa baanu ijoollee xixiqqishoo nu dhiifnee biyyaa baane jechuudha kan wanta tokko iyyuu hin beekne har'a abbaa koo dargaggeessa shabaabas akkamii ta'ee jira jechuudha. Ammallee ijoolleen shamaraallee akkuma kana kan nu gaafa nu biyya baanu sabiyyi daa'ima wanta tokko hin beekne hadha durba geessu akkamii taate isinillee wala silaa biyya keenya yeroo lafa alkaan deemuu dhumaa ka'uudha hawwana paaspoortii baafachuuf kaatii jechuudha. Akkasii wallahi rabbiin ilmoo isiniif kennu ilmoon otoo hin beekin daddaftee keessumatti ijoollee shamaraa kana bakka otoo ati hin beekin daddaftee guddattee jetti beeyte شوف أكما كان كا ما فكني في أصليني مجال ساكو يوكني أريد أن تكشف هذه أكيد بيكمتي يعني غيرو يعني درب كيسو فكرت جتشول أكاسي كيسو متجر درب قبضانو جري إلين قبل اللي والله ربي نسيني فكنو ilmoo jechuun ifa duuniyaa kanarraa wanni akka ilmoo hin jiru biyya namaa kana keessa gaa jechuudha wallahi ani maaliif yeroo hunda wanni qalbii na cabsu ijoollee kanaafi
Ani fakkeenyaa wanni yeroo hundatti dhaga'amu yeroo ijoollee sassabijii kana arge yeroo daa'ima arabaa kana fa'aa arge bakka akka maawwaanitti wallaahi billaahi maa arfleesh bakka tasa kana wa'iin nan jaalladha yaani. Isuma ilmoo tokko qabu jechuudha akka nama ilmoo hin arganne wa'iitti maatirii tasa wa'iin mararfadha ijoollee kana. Tasa bakka haadha shanii kana fa'aa yeroon arge maashaallah rabbisiidhaaf guddisu wallaahi lalawa ijoolleen tokko yaani lakkuu da'uumoo minaamin jedhani ani garuu wallaahi waan akkasii baay'ee tokko yaani ilmoon kun akka malee na hawwisiifti. Ijoollee hin argatin immoo jechuudha kan tokkoonuma sanallee hin argatin immoo jarri sawwanaa akkuma kiyyaa kana naa olitti ilmoo kana argadhe minaamin jedhanii akka malee yaani nu ta'an keessumatti ijoolleen mana arabaa mana daa'imni jirtu dalaganu fa'aa yaani ijoolleen daa'imni kun akka malee nama marartita yoo jarrillee namatti jallatanis akka waan maalitti qalbii cabaataa jechuudha waan akkasii kana yeroo nasabiyan ijoollee eerumanii ka'anii hin eerumanii ilmoon arganne biyyaa ba'anii gaafa biyyaa baate baranan gala jettaa biyyallee daftee hin galtu bakka yaani waallee wanti sii guuttuu hin jirtu yookiin ilmoo sana argattee iyyuu biyyaa hin baane umriin kee hin deemti wallahi nama akkasii kana bakka baay'ee tokkoon maa arfu yaani qalbii na cabsaafi akkasii gaa ilmoon kun otomaatiin beekinsi geessi beeytaa yoo rabbiin sii kenneef rabbiin ilmoo siniif kennu wallaahi ilmoo jechuun waan hunda caalti maaliif amma fakkeenyaa tuuti kaatee duute jechuun waan takkatti cinqamtee ta'a abdii dalaydu kan yaani aalii kan kee fira kan keetu irratti wal lola gaafate duute wallaahi dhugaa rabbiin kanaafuu jennaani wanni akka ilmoo hin jiru yooti duutellee yaani aalii kee keessaa jechuudha. Aalii kan kee keessaa wanni akka ilmoo si yaadatu hin jiru wallaahi laazim yoo rabbiin ilmoo gaarii taakilaaqa qabdu namaa kennee ammallee akka gaarii karaa shari'aa keenyaa irratti guddifannee yoo jenne wallaahi wanni haga isiinuuf ga'uun jiru jechuudha. Aalii kun keenya hunda keessa maaliif aaliin kaanii si irraanfata beeyte jechumaan inuma si irraanfatanii wallaahi soba okay boleeyyan kee si irraanfatanii garuu ilmoon hankee haadha koo jetti beeyte yoo rabbi ilmoo haqilii qabdu siif kenne isiidhumatu gaafati duutillee makuraa sii kadhatti jechuudha. Kanaafuu jennaani warri ilmoo hin qabne rabbiin isiniif haa kennu warri qabdan immoo rabbiin isiniif haa guddisu rabbiin bakkaan isiniif haa ga'u. Akkasitti gaa yeroo aseenaanii fi mucaan guddoon kun wajjin dhaabbatan wallaahi namatti hin tolanu miikuma itti jaallaa wallaahi dassi dhaabar yaa rabbi maashaallah tabaarakallah asiriin dhiira wallaahi laazim sanuuf itti fudhate maashaallah tabaarakallah ati seenaallee bareedduudha nama miituu miti isinillee akka seenaatti ilaalte amma kana booda akkasii rabbiin jirallee hamilkeessuu obboleeyyan wallaahi rabbiin ilmoo isiniif kennu. Waan hundarra jechuudha yeroo kadhattan rabbi keessan qabeenya kanarra waan akkasii kadhaa maaliif qabeenyi hin baddi beekte wanta tokkollee garuu ilmoon hankee gaafati achisiitti gaafati dadhabde gaafati bakka kan ol si qabee gasi qabu ilmoo keeti jechuudha. Keessumatti rabbi ilmoo rabbiin sodaattu yoo siif kennee jedhee ka sodaa rabbii qabdu yoo argatte jechuudha. Isiinii umuriin keenya kun akka kanatti hin hafu beekte fakkeenyaaf ati gaafa biyyaa baatuutiif ati hadhaa tokko miti bar baay'ee tokko yaani gidoon keellee si didaa deemaa isuma maqaadhaaf amma ijoollee jedhamnu jechuudha. Gidoon keenya akkam nu didaa nu dadhabaadha. Kanaafuu ilmoon hankee immoo gaafati dadhabde sana isiitu sii dawaadha beekte gaafati dhukkubsattillee waan hundaaf iyyuu wanta akka ilmoo hin jiru wallaahi maashaallah tabaarakallah aslii keenya rabbiin siifa guddisuu rabbiin bakkaan siifa ga'uu siin jenna wallaahi.